Assalaamu Aleeykum Warahmatullahi Wabarakaatu Daawwattoota Hamilton TV sagantaa tiyya tan shanaffaa Manzilatu Salaati fil Islaam ta ja'amtu ammaas qabadheetiin jira. As-salaatu afdalul a'maali wa ahabbuhaa ila Allaah ba'da shahaadateeyni. Salaanni irra caalaa dalagaati, irra jaalatamtu dalagaati, gara Rabbii Khaaliqaatti eega shahaadaa towhiidaa namni aqarraree boodaa jechuudha. Tanaaf lihadiisi Abdillaahi ibnu Mas'uudin radiyallaahu anhu qaal sa'altu rasuulallaahi sa'altu rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallam ayyul a'maali afdal qaala assalaatu alaa waqtihaa. Hadiisa ibnu Mas'uud keeysatti Rasuulallaan sallallaahu aleyhi wasallami akkana je'e, Ani Rasuula Rabbii nin gaafadhe jennaaniin, Dalagaa irraa maaltu irra caala? je'ee gaafannaan, As-salaatu alaa waqtihaa, yeroo isii irra salaatuudha je'ee Ergamaan Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam Ibnu Mas'uudiif dhaamsa kana dabarsee ture jechuudha. Tanaaf ilma namaa salaanni yeroo irra salaatuun haalaan barbaachisaadha. Jaalala Rabbii irkatuulleen isumaani taha. As-salaatu nuurun wa najaatun li saahibihaa. Salaanni ifaadha, ammallee najaadha, eenyuuf jennaan abbaa isii salaatuuf jechuudha. Maaliif? Lihadiisi Anas ibni Maalikin radiyallahu anhu qaal As-salaatu nuurun, salaanni gartee ifaadha, was-sadaqatu burhaanun, sadaqaan hujjaa jabaadha je'eeti dubbate jechu. Salaata jechuun ifaadha. Ilmi namaa salaata kana ibsatee yoo Rabbiin ta'e guyyaa ifaan munaafiqa dhaamullee akkasitti kanaan jiraata jechu. As-salaatu nuurun, salaanni ifaadha. Yawma taral mu'miniin, guyyaa mu'mintoota gartu, yas'aa nuuruhum beyna eydiihim, kan ifaan saanii fuulduree saanii deemu, wa bi'eymaanihim, mirgallee deemu. Guyyaa agartu kana jechu. Yas'aa nuuruhum beyna eydiihim wa bi'eymaanihim. Yaquuluuna rabbanaa atmim lanaa nuuranaa. Yaa Rabbii keenya ifaa nuu guutitti je'anii gubbaadhaan itti kadhatan jechu. Gizee tana munaafiqtoonni akkam je'an seeteeti? Yawma yaquulu almunaafiquuna walmunaafiqaatu lillaziina aamanuu, warra Rabbitti amaneen akki je'aniin, unzuruunaa naqtabis min nuurikum, Yaa jarana, mee nu eeggadha, nu eegaa kaa, nu duraan orihinaadha. Naqtabis min nuurikum, ifaa keessanirraahi qabsiifannaa, nu eegaa je'anii waytii isaan kadhatan san, mu'mintoonni kiiniyyu'uun maal je'an imo seete mu'mintoonni? Qiila irji'uu waraa'akum faltamisuu nuuraa, aboo addunyaa irratti hafe ifaani, Ol deebi'aa ifa achi barbaaddadhaa, gara biyya duniyaa gaafa san achi dhiiftanii dhuftanii deemaa achitti eeggadhaa. Achitti ifaan jira addunyaa dhiiftanii dhuftanii, salaata dagattanii dhuftanii deemaa addunyaa barbaaddadhaadha. Mu'mintoonni ja'aniini warra munaafiqtootaa kana biraa deeman jechuu. Faduriba beynahum, isaan jidduun ni cufamaa yaa. Bisuurin lahu baabun baaxinuhu fiihi rahmatu wa zaahiruhu min qibali al'azaab. Tanaaf yaa obboleeysa islaamaa, salaanni min fadaa'ilihaa, sadarkaa isiin qabdurraa, sadarkaa arraan tana sadarkaan salaanni kun qabdurraa, annahaa tarfa'u saahibahaa anirrazaa'ili, abbaa isii salaatu waan jaljalee xixiqqoo lallaaftuurraa isa ol fuuti jechuu. Salaanni razaa'ila irraa nama ol fuuti. Razaa'ila jechuun gadi galummaa jechuu. Salaanni namni salaata gartee Rabbii salaatu haalli gadi galoodhaalleen isa hin dhaalu. Nama salaata Rabbii hin salaanneetu afaan isaalleen baalagummaa qaba. Waan arke namaan ja'a. Keeysaahuu amma faa ilma haadha maarree godhe jechuulleen kan heddummaachaa jirtu nama salaaturraahii miti, nama salaata irraa hin fardeeyfannerraayi jechu. Warri salaatu, salaanni Rabbii afaaniin waan arkan odeeysuufi waan hin taane dubbachuufi afaan baalagee haasawuurraa nama meeqa dhoorkaadhaa jira. Warri salaanni qeebalameef hundinuu Afaan isaanii waan baalagee dubbachaadhaa hin jiran. Warra salaanni hin qeebalaminiifiitu afaan isaa waan hin taane haasawa jechuu. Tanaaf maaliif Rabbiin ol'aanaa tahe akkana je'e, Utlu maa uuhiya ilayka minal kitaab wa aqimis salaah inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Utlu maa uuhiya ilayka, waan Qur'aana irraa wahyiin si gad dabarfame ummata keetiif as qara'i je'eeti Rabbiin ol'aanaa tahe min fawqi sab'i samaawaatin, samii torban gubbaadhaa labsii gad dabarse. Ergamaan Rabbiitiis akkasuma fuudheeti ummatatti dabarse. Minal kitaabi wa aqimi salaah, kitaabarraa orma keetiif gad dabarsi qara'iif jennaan, wa aqimi salaah, salaata gad dhaabi jee ergamaan Rabbii dura mataa isaatiif hime. Wanni ergamaan Rabbii itti ajajame hundi ummanni isaa waan itti ajajameef, Inna salaata tanhaa anil fahshaa, salaanni waan hamtuurraa nama dhoorkiti. Namni salaata salaatu zinaadhaaf hin tattaafatu. Namni salaata salaatu zinaa hin godhu jechu. Waan badiidhaatis hin dalagu. Maaliif? Tanhaa anil fahshaa'i, waan hamtuurraa isa dhoorkiti, wal munkari, waan shari'aan jibbiturraa isa dhoorkiti. Namni salaata salaatu muziiqaa dhaggeeyfatuu nama salaanni irraa qeebalame itti hin dhiiftu. Salaanni hoggaa sirraa qeebalamte qalbiin tee Rabbitti waan hidhamtee si jirtuuf jecha namni salaanni irraa qeebalame gizee muziiqaa dhaggeeyfatullee hin qabu. Keessaahuu gizee Ramadaanaa tana muziiqaa qofa odoo hin tahin waan akka fandisheellee dhaggeeyfattuun bu'aa takkaahuu hin qabu. Qalbiin mu'uminaa tanarraa guddoodha. Tanaaf ilmi namaa salaanni hamtuurraa nama dhoorkiti. Afaaniin waan baalagummaa harraa haasawuurraa nama dhoorkiti. Munkara dalaguurraa nama dhoorkiti. Munkara jechuun waan shari'aan jibbitu jechuu. Fahshaa'aa fi munkarri gizee kopha kopha dubbataman mata matatti ergaa addaa dabarsan. Hoggaa bakka takka dubbataman. Yeroo garagara tahe ammoo dalagaan hiikamni isaaniilleen takkuma. Arra waan bakka takka jiruuf fahshaa'aan zinaadha jechuu. Zinaa ijaa, ka harkaa, ka miilaa, ka qalbii, kana hundarraa salaanni hoggaa sirraa qeebalamtee ati fardeeysite walaba si gooti obbolaa Rabbii. Akkasuma wal munkari, waan shari'aan jibbitu hundarraa walaba si gooti. Waan akka hama namaarraa, naamusa obboleeysaallee cabsuurraa, halkanii guyyaa maalaa yaaniidhaan gizee ifirraa fixuurraa salaanni hoggaa sii qeebalamte kana hundarraayi walaba si gooti. Arra wanni keessa jirru fadaa'ilu salawaatiidha. Sadarkaa salaanni qaburraa waan akkanaa tana siif godha jechu salaanni. Min fadaa'ilihaa, ammallee sadarkaa salaanni qaburraa, taghsilul khaxaaya wa tunaqqii min adh-dhunuub, dilii sirraa gad dhiiyxeeti akka nama bishaan qaamat si naqee saabunaan si tafaa qadeetti qaa salaanni dilii sirraa gad dhiiyxee, wa tunaqqii min adh-dhunuub, dilii irraa illee si qulqulleeysiti, akka nama huccuu bareedduu miiccatee dilii huccuu xurii irraa firraa qulqulleeysetti salaanni ati salaattu dilii sirraa qulqulleeysiti. Lihadiisi Abii Hureyrata radiyallahu anhu wardaah, hadiisa Abii Hureyraa kanarra dhaabbannee jechu, qaal samictu rasuulallaahi sallallahu alayhi wasallam, ergamaa Rabbiin dhagaye, yaquulu haju, ara'aytum law anna nahran bibaabi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marra hal yabqaa min daranihi shay. Ergamaan Rabbii akkana jee duuba. Gaafni dubbii tanallee dubbatan, sababaan hadiisni kunilleen itti dubbatame, nama tokkootu, jarri nama lama ashaabaa Rasuulaati sallallahu alaihi wasallami, nam tokko irra caalaadha, tokko ammoo waa dilas hin gayu, hedduu akka nama kaanii sanii caalaa miti. Namichi irra caalaa sun ni du'e. Namichi immoo gartee irra caalaa namaa irra caalaan tahin sun umriidha dheeratee eeganaa kuunis du'e jechuu. Yoggaa kuunis du'e san akkam je'an seeteeti, yaa aboo, namichi sun waa nama taphaatii miti, nama jabaadha, nama akkanaa nama akkanaa je'aniiti. Sadarkaa isaa ol fuudhanii namicha dura du'e san dubbatan. Eeganaa namicha hedduu gartee namicha san caalmaya keessatti ibaadaa keessatti hin geenye kana dubbataniiti umrii dheeratee du'e boodarra garuu kun. Aboo bar kunis waan Rabbiin godheef wayi gartanii jeen salaatatti hin jiru jeen eega inni du'e booda amata afurtam taa'e namichi kun. Amata afurtamman isa booda aane kana salaata salaatutti hin jiru jeen. Itti jiraa jeaniin. Ara'eeytum mee naa himaa low anna naharan bibaabi ahadikum odoo lagni hulaa tokkoo keessanii dura jiraatee yaqtasilu minhu kulla yawm khamsa marraat guyyaa hunda gabbahee taraa shan hulaa duraa yoo dhiqatee ol deebi'e hal yabqaa min daranihi shay xurii waa takka irra ni hambisaa jedhanii gaafannaan humaan hambisu jedhaniin jechuudha. Qaala fadhaalika masalul salawaatil khamsi kuni fakkeenya salaata shananiiti. Namtichi salaata shanan salaatus akkuma nama ganamuu gabbayee hulaa duraa dhiqatuuti. Namichi kunis eega du'ee amata afurtam isa booda namichi sun du'e booda amata afurtam waan taa'ee salaata salaatu jiruuf waan guddaadha dalage jechuu akkasitti ergamaan Rabbii itti hime jechuudha. Fadhaalika masalul salawaatil khamsi yamhu Allaahu bihil khaxaayaa Rabbiin dilii isaan ni haqa je'ee dubbate jechuudha ergamaan Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Alhadiis akhrajahu al-Bukhaarii wa Muslim. Min fadaa'ili salaa ammallee sadarkaa salaanni qaburraa takfiiru sayyi'aati dilii namarraa sattarti wa ghufraanu dhunuub ammallee dilii namaaf araarama jechuu araarama sababaa sii taati hamtuullee sirraa sattarti warra Rabbiin hamtuurraa sattarellee nu haa taasisu. Hamtuu namarraa sattaruu jechuun waan laaftuudhaa miti obboleessa kiyya. Ammallee dilii namaa araaramuu jechuun waan laaftuudhaa miti. Kanuma ummanni gaggaariin gaara bahee daka bu'ee halkan dhaabbatee guyyaa dhaabbatee guyyaa soomananii cinqamaadhaatti hin jiran. Maaliif jechuun diluma tun akka araaramteefi hamtuun irraa sattaramtuuf jecha waan kana dalagaadhaa jire jechuu warreen gurguddaan. Tanaaf ati salaatuma shanan kanaan yoo Rabbiin dilii sirraa sattare, yoo Rabbiin hamtuu sirraa sattare maaltu sii hafe yaa obboleessa kiyya. الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم إرقم ربي قال أكنجان الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة صلاة شنن جمعة لهن هنگا جمعات صومن لهن هنگا صومنات كفارة لما بينهن وان أسجد جرو سرا سترتي صلاة زهرين هنگا أسريت asriin hanga maghribaatti, maghribni hanga ishaa'itti, ishaa'iin hanga subihitti, dilii ati as jiddu dalaydu hunda maa lam tughshal kabaa'ir yoo diluma gurguddoo ta'uu baatte, yoo zinaa ta'uu baatte, yoo waan namaa saamuu baatte, yoo waan namaa hatuu baatte, waan kana hin tahin, hama namaa waan hin tahin, deynii namaa waan hin tahin, salaanni dilii xixiqqoo ta ijaa sirraahi ta ijaatii fi waan kana fakkaataa hundaahuu sirraa sattarti. Obboleessa kiyya maa lam tughshal kabaa'ir qayyadahaa rasuulullaahi sallallaahu aleyhi wasallam rasuulli rabbi waan kana akkanuma gadi hin dhiifne sattaramuu kana qeydii itti godhe ni qabeen jechuu maaliin qabee yoo jettee diliin gurguddoo yoo keessa hin jiraanne rabbiin olaanaa ta'e illeen allaziina yajtanibuuna alkabaa'ir warra gartee dilii gurguddoo irraa fagaatan illa lamama dilii xixiqqoo maleedha je'eeti keessaa achi baase. Dilii xixiqqoo dilii gurguddoo irraa yoo fagaatte waan guddaadha jechu dilii gurguddoo irraa fagaachuun. Waan kana hin tahin salaanni shanan jum'aanis hanga jum'aa dhufuutti waa sirraa sattarti. Ramadaanninis hanga ramadaanitti wahi sirraa sattara. Tanaaf ammallee kana qofa odoo hin tahin walihadiisi Usmaana radiyallahu anhu hadiisa Usmaan ibnu Affaanis qaal Samictu Rasuulallaahi sallallaahu aleyhi wasallama yaquul, Ergaa Rabbii kajuun dhage, Maa min imri'in taxduruhu salaatun maktuubah, gurbaa Islaamaa salaanni fardiidhaa katti dhuftu waan taane, fayuxsinu wuduu'ahaa, ka wuduu'a isiidhaa tolfatu, wa khushuu'ahaa, Khushuu'a isiillee ka tolfatu, rukuu'a isii ka tolfatu waan taane tahee hoo jechuudha bar. Salaata fardiidhaa wuduu'a tolfatee, khushuu'a isaallee tolfatee, akkasitti rukuu'a tolchee, hoggaa rukuu'e, sujuude, qalbii takkaan Rabbi isaatti deebi'ee salaata san salaate jennaan, illaa kaanat kaffaaratan limaa qablahaa, salaata badii duraan dabarte, dilii duraan kutte hundaahuu Rabbiin ol'aanaa ta'e isarraa sattaru malee hin taane jedhe. Maa lam yu'til kabaa'ir, maa lam yu'ta kabiira, waan dilii gurguddoo hin dalaginiin Rabbiin isarraa ni sattara. Yoomii fi yoom sattaree irraa dhaaba jennaan hoo, wazaalika addahru kulluh, odoo arra qofa hin tahin, boru qofallee hin tahin, baatii guutuu qofallee hin tahin, amata guutuu Rabbiin ol'aanaa ta'e irraa sattara. Warra Rabbiin ol'aanaa ta'e irraa sattaree, dilii isaanii irraa dhiqee, qalbii isaanii qulqulleeysee, salaata irraa qeebalee, qadaraa salaata gartee akkasi salaatanii tolfatanii fuula Rabbii duraan dhaabbatuullee Rabbi siif haa murteeysu. Obboleeysa kiyya, mee salaata kana naa fardeeysi, haajaan si qabdullee salaataan bahadhu. Rasuulallaan sallallahu alaihi wasallam, "Arihnaa bis-salaati yaa Bilaal," salaataan hafuura nu fudhachiisi jee. Yoo ta'abne addunyaarrallee ka jiraatu taate, salaanni hafuura si fudhachiisa. Kanaaf naa jajjabaadhu, obboleessa kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullah wabarakaatuh.